Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harkafuun jirra jirtu hordoftoonni kiyya marti keessanuu isiniin jecha akkasuma arrantana waa'uma adda addaa takka isiniif qabannee dhufne jaraan amma dura isiniif fidee dhufe waa'ee sheexian bashar jedhee amma dura isiniif fidee dhufe sanirraa arrallee waa xiqqoo waan hin gurre isin buusuuf deemu qabadhee dhufeetiin jira. Hordoftoonni kiyya marti keessanuu like, share, subscribe godhuudhaan jajjabeessuu hin dagatinaa isiniin jenna. Akkuma beekamaa ta'etti obboleeyyan kiyya jarri laayivii TikTok banatee guyyaa rabbii guutuu waa'ee amantaa teenyaa keekaa oola, waa'ee amantaa teenyaa arrabsaa oola, amantii teenya xiqqeessuu irratti xiyyeeffatanii ilmaanuma musliimaa faadhaatiitu waan kana irratti dalagee uummata keenya burjaajeessaa jira. Gaafa ani waan hedduu natti dhagahamu keessaa gaafa uummanni amantaa teenya hin beekne isaan kana dhaggeeffatee isaan kanarraa maal barata kan jedhu natti dhagahameetiin waan kana anillee isiniif dhiyeessuudhaaf dhufeetiin jira. Bifa viidiyoo isin argaa jirtan kanaan isiniif maxxansuudhaaf dhufeetiin jira. Maaliif jennaan wanni kuni gurbaan kuni beekamtii TikTok yookaan foloowereeta TikTok barbaadaaf waan kana dalagaa jira. Gurbaan sheexaana malee sheekaa miti. Akkasumatti mee viidiyoo tana mee waan isaan TikTok irratti ba'anii hojjechaa jiran kana akkuma gurra isin buusuuf hin deemaa dhaggeeffadhaa na wajjin dhaggeeffadhaame waan isa ijoolleen ni gaafatti inni gaafii san akkaataa inni itti deebisaa jiru as gubbaadha ni agartanii. Suuraa bakka duubaa sanirraa qabi malee akka barbaaddetti bakka daa'ifaa ta'ee fi maammadoon irraa dhufanii waa takkan ta'u akka barbaadde godhe akka feete akka sii tole walumaa galaa malee akka sii tole. Jarra jumlaa sii tole. Maashaallah. Akka sii tole. Akka sii tole. Amma karaa nu galatee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Obsaan ni gaafatan. Sheekha fakkeenyaaf waan ifa Oromoo namaaf hin ta'in takkaa jira. Amma fakkeenyaaf wanti tun akkaataa itti arraabanii jira. Amma fakkeenyaaf waan kana jechuun fakkeenyaaf wanti tun kan waan muramanii tarraa muramne jira. Amma naannoo takka takkatti irraa murama. Naannoo takka takkatti irraa muramu. Amma fakkeenyaaf naannoo kan nuti itti lalanneefatti irraa muramu. Taan amma tarraa muramne jira. Jaarraa galcha jaarraa qabu. So walumaa galatti waan kana bifa kamiyyuu arraabanii arraba daballisaniitti immoo akkamiyyuu arraaban yaanii shari'aan ayyamu. Sumbar akka isii irraa bahuu fi akka isiin hara itti galfattu abbama isii walii oofusantu beekaa barboleessa kun hojii mana keessaati barboleessa maaliif akka na gaafatte akkanatti maatii yaa obboleeyyan kiyyame akkuma dhageessan kanatti wallaahi laziim guddoota akka nama ajaa'ibsiiftu guddoota akka nama ajaa'ibsiiftu akkamiin namni sheekha jaan sanuu gisee gaafii gaafatan maal jaanii gaafatan sheekha jaanii gaafatan sheekha mee yoo akkam goon akka isa inni jawsan afaan nan jedhu maaliif jennaan nama safuu qabu namni safuu qabu akkasittiin haasa'u hedduu takka nama ajaa'ibsiisa dhaggeeffadhaame akkaatuma isaan itti gaafachaa jirtu durriyyeen jechuudha. Abbaan akka irraa itti faca'u barakka isii irraa simmeetiin buutu isii fi siyoo hordofame akkamitti sirraa baay'ee isii wajjin haasa'ii gaafadhu sitti himti mee yeroo kama yommuu akkamitti sin mudde sirraa baay'ee haasa'ii na bulosa sitti himti ogummaa ati amma fakkeenyaa fi amala irraa amala mee jarri kun amantaa teenya qabatee gaafa amantaa teenya qabatanii akkatti miidiyaa rabbaanii haasawan uummanni amantaa biraa maal nuun jedha yaa obboleeyyan kiyya. Isaan kun saalfii qaanyii takkallee fixatanii gaafa miidiyaa rabbaanii akkatti waa'ee amantaa teenyaa kana qeeqan, waa'ee amantaa teenyaa tana xiqqeessan, waa'ee amantaa teenyaa tanarraa haasawan. Wallaahi isaan kana qooyi namni sheekoliin jabaan, namni dhageettii qabu, namni beekamtii qabu, namni isa kana gorsu itti dhiyaatee isa kana gorsu ni dhabame. Inni kun nama kabajuun qabu. Bashar kun nama kabajuun qabu. Nama inni kabajee, namni inni dhaga'u, namni inni jala deemu, namni inni hordofu hin jiru. Kayoo inni gorsa irraa fudhatu hin jiru. Osoo namni kasii yoo jiraate maa dhaqanii nurraa namicha kana keessaan gorsanii akka amantiin teenya tun hin banne amantii teenya kanarra dhiibbaa biraan finne maaliif hin goone. Waan kana bira darbuu dadhabeetiin dhufee isiniif fidee jira. Dhaggeeffadhaa viidiyoon ganaadha. Viidiyoon daqiiqaa meeqa deemti? Malamaan kanatu wal beeka ufumaa wal gaafadhaa malee kitaanniin sunna yoo dhiiftee jettu maan qabu. Kitaanni shari'aan jedhullee caafirra tuquudha xiqqeessanii formumaaf malee ka keessa qalanii keessa duwwaa godhan sun hin ta'usu. Ka keessatti achi qalanii. Hundarra kan nama ajaa'ibu sheekha jecha gaafii kana sheekha namaan jecha gaafii kana asirra taa'ee deebisuun namni wallaalaa waan beekne kam jedha.
Mee akkam jaa namni wallaalaa waan beeyin. Keessa fuudhan sun hin ta'u. Caafi marra xiqqoo xahaarsi. Amma gaafii qabna. Sagaleen geejjii gaafii qabna. Obsini gaafataa yoo kittaanuu dhabamtee. Yoggammaan tara wal saltanii mafadiin ta'ee dhuftee. Aya, moot godhaa uummata keenya. Gaafii tana kan sirnaan deebisu akka muut godhadhaa jeella. Maal jecha maal jeemuchaan gaafii ajaa'ibaa gaafate. Gaafii akka malee hamtuu gaafate. Muut godhadhaa akkaan sirriitti dhaga'uuf jeen deebisuu fi dhaggeeffadha. Tole. Sabakaan si bira hin jiru jaarraa qawwee. Sabakaan si bira hin jiru. Sagaleen hin jiru. Sabakaan si liqimsee obboleessu amma dubbadhu. Gaafii xiyya kaneetti. Okay, gaafiin xiyya kaneetti. Yoomma jaartii ta'e yookaan dhalaatti jaartii ta'e jiraftee saltee hogga fadhiin si dhufte keessaa buqqiftee afaanis suyitee fadhii sana afaanin liqimsiifte maal rakkoo qabaa jira. Waan akka rakkoo hin qabu. Isin Bakka jaaba. afaan isin dhooyite. Yaa obboleeyyan kiyya mee maal rakkoo qabaa jeenii gaafate rakkoon qabu jeen. Akkamiin namni baratee niin baraniin sheekha jechaa amantaa islaamaa tan akkanatti balleessuu irratti inumaa'uu warruma silaa amantaa musliima ifiin juutu amantii teenya tana balleessuudhaaf ummata wallaalaa wajjii amantaa teenya balleessuudhaaf asirratti hojjechaa jira. Ani immoo gama kiyyaa wanni niin isiniif dhaamu waan akkanaa jalee haatanii sheeriin godina gurbaa kanallee dhuftanii gaafii takkallee hin gaafatina asirratti yoo namni na dhaga'u jiraate yoo na dhagayaa jiraatta rabbii tokkicha isin uume sodaadha. Rabbi sodaadha gurbaa kana dhayxanii waa takkallee hin gaafatina gurbaa kana jalan deemina gurbaa kana hin hordofina. Isin jaa yaa obboleessoo rabbii guyyaa qiyamatti amantan dhaabbadha amantaa teenya irratti hin duulina ani kanuma wanni isin jiru